Godina buno badele anule sagal keset lafa kilometra kuba kudatoko olirati hoji misoma solula daga basu akka hojetamu wajirik onna godina buno badele beksise jiram. Hoji misoma solula sadarka godina ti ana chora ganda ababura sulla korerati ifati egala mejiram. Ana chora ti barakan lafti kilometra kumatoko fidi bafri sodomishan daga ankan irati hojetamu akate bulchana nicha obbo girma tarrafadu batani jirum. Hoji misoma solula yerodarbe hojetamenis buane dungal maejras jedani jirum oji ojjeta mekananis lage wanguddan gogan bayen sani debiani burkadi tikanisan jirani romni waggadan yeron azmara kan andura kan sugugura ture amma halro bicha azmaras yero sai gatero bati kanini jiru itigafata mawajira qonna godina buno badalle obbo dawit jifar godina buno badalle anu le sagal keset daga kilometra kuma kudatokko olni hojjetama oji physical adu watu tenimo hoji biological adis uvamu qabachal kanaf biqilan garagara margi garagara rada abate hoji egum sabiyo bishanille ojjetamu da kanqabu bulchango godina buno badalle obbo amandanu hoji miso masulula misoma jallisi fi hoji nagenya tiyefanna addatin godina buno badalle ke setta kamil kauf addatin hojjenna jedani jirum daga qota yokan hoji misoma sulula hoji physical hojjecha akkasumas oji compostis oji compostis aske satin hojjenna ichu konan bultoni ana chora misoma sulula ratti bobban hoji kanandro hojjenne mbwa guddanu fide jira wantef barakanas calmati hojjechuf podettin jennu jedani jirum kan kanandrai akaw jennet biga biyo kanandral ikabejiru lafti kanandra borkita tejitu minan gari basejira akafa kenyat ko fulle halra la bendenya lafti azret misoma da gal lerga sibikesh minan gari erga sibikesh jira ichu kan barren gadama adda sababni isaan maalis magariisas biqisheera lafti deebi'ee fayyeera namoonni dhufe irraa ilaalee lafti kun nu fayyada dhiqamee baduu isaa irraa nu fayyade daagni kun jedheetii tamannee ofii keenyaas qotaa jiraa jechuudha. Margas waan adda addaas nu magarsuudha qilleessa gaarii nu fiduu danda'a. Kanaafiyyuu biyyoo kana gabbisuun baay'ee gaarii dha. Hojiin misooma sulula kun guyyoota 60 itti aananuuf kan itti fufuu ta'am.